Ambaasaadara tola ooltummaa jedhanii. Wanni kun fokkotaadha. Wanni kun bareedaa miti. Wanni kun simiidha. Simiidhuu bira kutee akka namni tola ooltummaan hojjenne akka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii, hordoftoota Kuulanii Tuub taatan hunda keessan, baga nagaan dhufne, baga nagaan dhuftan. Gamanumaanuu ba'aarraan tana waan haaree, waan addaa, waan isinirraa turre takkaan isinii qabannee dhufnee jirra. Wanni san maali yoo jettan, gamanumaanuu keessummaa tokko jabaa isinii qabannee dhufnee. Kunoo keessummaan nu biratti argamu Obsaa namni hin beekne, abbaa gargaarsaa ja'aniini. Saniifuu gaa ja'aniini osoon qofa hin taane, waliinis dalaynee ila irraa waliin jirra. Saniifuu arraan tana mee gaa isaa wajjin interview takka takka, waan takka takka, yaada takka takka irraa fuunee gama Kuulanii Tuub kanaanis isinii dhiyeessine jenneeti isa qabannee dhufne. Mee Obsaa, gamanumaan hordoftoota Kuulanii Tuubiin maal jetta? Nu wajjin wal baradhu siin jenna. Ayyee, Kuulanii Tuubiin jalqaba irratti galatoomii. Gama yuutuuba keetiitiin Obsaa nama tola ooltummaa dalagu, hawaasni waa'ee Obsaa waan baruu qaban yookaan immoo waan baruu barbaadan yookaan immoo hojii isaatu maal kan jiru hawaasa biraan ga'uuf naaf yeroo keetiif galatoomii. Itti aansuudhaan Obsaa Bayaan Mahamadiin jedhama. Dhalataa godina Harargee Lixaa, aanaa Dobbaa, magaalaa Biyyoo Karaa Baati. Obsaan irra baay'een keessan hojii tola ooltummaatiin na beektanii, nama hojii tola ooltummaa dalagaa jiru. Waa'ee hojii tiyyaa hojii qabattee social media gubbaa jirti. Isaaf immoo interview guutuu keessatti kan isin biraan geenyu ta'a. Maqaa kiyya hojii fakkaatee kana fakkaata. Kana fakkaata. Baga nagaan nu filattee, nu kabajjee kara Kuulaniitu dhufte. Kuulaniitu akkuma beektutti waa hedduun dalagaa. Interviewllee keessaan oofaa, prankiillee keessaan oofaa, akkasuma diraamaa garaagaraallee biyya ambaatti waa hedduu takkaan dalagaa ture. Saniifuu gaa arraan tana wanni si qabadee dhufeef maali ni beektaa? Hangaan amma guyyaa lameen, guyyaa sadee waliin jirru kanatti tola ooltummaa keessatti waan bareedaa, waan akkaan nama gaddisiisu, boo'insallee, maaliif jennaan booyullee si hojii barree jechuudha. Saniifuu gisee namoota garaagaraa kanaa garuu akkana booyaa si hojii dabarsaa turre jechuudha. Saniifuu mee ati ilaa hangaa arraan tanaa tola ooltummaa kana keessa amma meeqa jirtu? Dalagaan keetuu tola ooltummaa kanarraa bu'aan isaa, bu'aa bahin ati argattu maali? Ammas deebi'ee gamanumaanu mee uummata keenya kana gizee akkanatti waliin boochee mataan si dhukkubee, an amma guyyaa hanqa muraasaa wajji jira. Hanqa muraasa kana keessatti barnoota waan isirraa baree jira. Waan isirraa arkee jira. San keessatti amma ati akkamitti dabarsu jirta? Dalagaa birootu dabalatee dalagaa kana cina qabdamoo maal qabdamee uummata keenyaaf ibsa? Gaafii bareeddu nu gaafatte, uumaa hawaasni baruu qabu, galatoomi. Egaa ani hojii tola ooltummaa qofaa miti hojiin tiyyaa. Namoonni baay'een Obsaan hojjetaa hojii maalii qabaa immoo tola ooltummaa tana dalagee akkamii jiraata? Because waan gaafii tana gaafataniifis anaa oguun tola ooltummaa hojjedhu imaanaa namaa tana lakkaa'u arganii, namni tokko qarshii 100,000 yoo natti ergate, 100,000 namni sanatti ergatu san yoo ruuza bite, gatii ruuzaa suuqii dhaqeetiin viidiyoo waraabaa, Bakka sanii ta'a ajaa'iba. Zayitii dhaqeetiin viidiyoo waraabaa, so waan itti ergame kana imaanaa bifa kanaan dalagu jira. Obsaanoo maaliin jiraata gaafiin jedhamtu tanaafi, akkuma beektan ani hojii mataa kootiitiin qaba. An hojjetaa mootummaati. Hojjetaan mootummaa jireenya mataa isaa yookaan immoo jireenya hojjetaa mootummaa akkami kan jiru ni beektanii. Ani immoo hojii mataa isaa nama qabudha. Hojjetaa waajjira faayinaansiiti. Hojii tola ooltummaatii fi hojii waajjiraa hojjedhu kana wal cinatti jechuudha. Yeroon planaan baafadhaa yookaan immoo ajendaan qabaa, faayilaan qabaa, faayila torbee kanaatiin baafadhaa. Torbee kana hojii waajjira kiyyaa wal qixxeessee egaa hojjedhe booda, hojiiwwan hafan ijoollee nama na jala jirantu jira. Haa galatoomanii, osoo isaan jiraachuu baatan Obsaan hin hojjetu. Keessaafuu aanaa Dubbaa waajjira kiyyaa fi hooggantoota godina Lixaa guutuu galateeffachaa, isaan osoo waan kana hayyamuu baatanii, hojii tiyya bakka bu'anii cover godhuu baatanii, an akkana been dalagu waan ta'eef, hojii plana baafachaatiin plana torbee kanaa kaayee, torbee kanaa hojii mootummaatii fi hojii tola ooltummaa adda qabee hojjedha. Nama hojii mataa isaatii fi hojii tola ooltummaa wal faana hojjetu. Gaafii immoo Obsaan hojii tola ooltummaa tanarraa bu'aa bahiin inni argate yookaan ba'u jiru maal fakkaata, asirraa uumaa argata kan jettu, namni tola ooltummaa dalagu wanti deebisaa hin qabne, wanti hojjetteetuma kennitu tola ooltummaadha. Deebisaan tola ooltummaa yookaan immoo kafaltaan tola ooltummaa maallaqa addunyaa kana gubbaa jirtu hin sharafamtu. Tola ooltummaan kabaja, ulfina, kaapitaala gartee investmentiidhaan hin argamnedha. Obsaan gufatee kufe waatee hojjame, namoonni anaa nama gargaaru beekan tokko na biraa rafu. Kafaltaan isa kana. Inni biraa immoo kan hin sharafamne kafaltaa milkii guyyaa boruuti. Tolatti oolteen Tolaati oolte. jannata ittiin badhaafamta. Hawaasa biraa kabaja ittiin badhaafamta. Kana qofaami garuu, gaafaan tola ooltummaadhaan jireenya hojjetaa mootummaa cinatti jiruun amma gartee osoo hin rakkanatti jiraachaa jiru tun, namni gaafa imaanaa natti ergatu. 500,000 haa ta'u, miliyoona haa ta'u, 200,000 haa ta'u, 10,000 haa ta'u. Namoonni imaanaa kananii imaanaa gaafan bakkaan gahu obsaa kuni bishaan ittiin dhugi. So yoo abbaan 200,000 natti ergee 200,000 qofa natti ergee suumuun natti ergu baate maallaqa isaa 200,000 irra suumuun hir'isu. 200,000 abbaa sadii guutumatti hin fuudhee bakkaan gaha tiyyaan fayyadama. Wacii feetoo. Tiyyumaan fayyadama. Waan isaa waan inni siin jee yoo si erguu baate Waan takka. loltummaa siin jee akkasii si erge akkasuma Waa takka. Abbichi ko fakkeenyaaf namoonni toltummaa natti ergan ni beekan. Yeroo baay'ee immoo wantoota ani fiidiyoo ol baasu malee nama toltummaa natti ergu kanaaf faayiloota isaanii osoo ol baase ajaa'ibattan. Zirziiree fakkeenyaaf yoo namni tokko Ameerikaa irraa ergee maallaqa inni erge san kaayatiin guyyaa irraa nama sadii kanne guyyaa irraa addee abaluuf zayitii hangana ruuzii hangana guyyuma kana abaluuf hangana maallaqa san akka zirzirii ida'ama isaa 50,000 isaa 00 bira ka'a. Wanta irraa baasu maal beektaa? Ruuza bitee baajaajiin fuudhee bakka san gaafan geessu qarshii 200n baajaajii kafalu. Yoo hammaalli fuudhe tammaala achumarraa hin godha. Wacii nama san biraa ga'u isa baatu. Nyaanni kiyya even kaameraamaaniin hojii deeman waa keenya hojii nyaatan. Ijoollee ragaa booddee danda'u waan ta'eef. Hin baasu irraa. Ani maal atoo maalii ni dandeessee yoo abbaan sitti erge wacii keetiin jin maaliin goota jettee namoota biraatu jira. Kan obsaa hoo uummataaf laffaa jirtaa 10,000 kana wacii godhu 20,000 kana wacii malee ani hojiin mootummaa kafaltaan mindaa mootummaa beekamaadha. Kafaltaan mindaa mootummaa Adaamaa Finfinnee Dir'aa dhooftee akkana jiraachuuf. Amma biyya hunduu deemta. Biyyi ati hin deemne hin jiru. Hin jiru. Harar, Dirree Dawaa. Bakka hundaan deema. Saniin hin deemu. Akkumaan siin jiru namoonni baay'een gaafa maallaqa ergatan obsaa 3,000 kun keeti, 5,000 kun keeti, 10,000 kun keeti jedhaniiti maallaqa ergan karaa hojii ergan. An imaanaa nama sanii osoo hin hirrifnetti namoonni garii maallaqa irratti erganiitu gisee guutee imaanaa isaanii 100,000 isaanii lakkaawee kunoo 100,000 jee guutuu zirzirii keessaa erguuf bakka itti tolee gammadanii imaanaa hangammaa ergaa turre isii akka dalagamtuun agarre jedhanii hoo 20,000 kun keeti. So ani wanti ani irraa akka jireenyatti yookaan immoo ittiin deemu jiru kun kennaa namni hojiitti gammadanii yeroo garaagaraa naa kennanii fi hojii mootummaatiin hojiin hojjedhudha. Isa kana yoo ta'u inni immoo itti kabaja yookaan immoo toltummaa tanaan xiqqoo hawaasa biratti nama toltummaa dalagu hedduu jira. Ijaaba hin qabu. Hundinuu kabajaatu mala. Ani akka obsaa banetti innuma namaa kana balleessee tolchee namni toltummaa dalagu kabaja qaba. Maaliif hin beektaa? Nama toltummaa dalagu kana osoo illee cabsu baatanii yoo ni balleesse karaa ittiin amala isaa badaa san sirreessinee wanta gaarii san irraa itti fayyadamnu osoo goone keessaafu namoonni sooshaal miidiyaa gubbaa jirru namootan imaanaa hir'isan nama 100,000 ergamee 50,000 hawaasaa geessee 50 nyaatu 50 hawaasaa geessu san keessattuu namni kun sagalee qaba taanaan hawaasa gargara taanaan amala sana itti himnee wanni kun fokkotaadha wanni kun bareedaa miti wanni kun simiidha simiidhu bira kutee akka namni tololtummaan hojjenne akka hawaasni miidhamu hawaasni namni gaafa waan isaa nyaadhame tololtummaa erguu san ni dhiisan imaanaan gaafa irrattu. So wanni kun si qofaa miti hawaasa miti nama sun gorsanii hamma dandametti nama tololtummaa dalagu tokko osoo karkarsinee gaafa jijjiirsa abbaan ifiif kufu waan ta'eef hanga abbaan ifiin kufnetti namoota tololtummaa dilan kan osoo cabsuu baanne keessaafuu gaafii ta'e tatti aantu sun dabarree bakka tana waan hin dhaammadhu namoonni tololtummaa daleen obsaa dabalatee ijoolleen akka bahaatti jirrus ijoollummaan akka biyya jirru guutuma jirtanu waan hin dhaamuuf hin qaban. Dhaamsa tololtummaa jechuun tololtummaan namni tololtummaa dalagu nama tokkoo miti. Amma obsaan nama tokkoo miti. Na duuba qaama miidhamaa jira, haadha dadhabduu jira, nama gartee ol kee nyaachuu danda'ee jira. Haadha ilmaan 9 ilmaan 7 abbaan biraa du'ee kophaa guddiftuu jira. Daa'ima qalamaa daftara mana barumsaatiin dhaqu hin qabne kumaatamaa jira. Namni tololtummaa dalagu nama tokkoo miti waan ta'eef si duuba rakkattoota kumaatamaa jira waan ta'eef namni tololtummaa dalagnu siyaasarraa bilisa, amantarraa bilisa, gosarraa bilisa, kutarraa bilisa taanee rakkina dhuunfaa keenyaatirraa illee bilisa goonee hannarraa illee bilisa goonee tololtummaa qulqulluu yoo hojjenne hawaasa gargaaruu dandeenya. Namni tololtummaa dalagu siyaasatti maknaan, amantatti maknaan namni kuni tololtummaa osoo hin ta'in kaayyoo biraa duuba jira waan ta'eef qaama dhimmi ilaaluun karraa maqa yookaan tololtummaa tana akka hin dandeenye dhorkama yookaan hidhama yookaan hannaan himatama yookaan waa balleessuun seeraan gaafatama. Inni kuni tololtummaa keessaa bahe jechuun si duuba namoonni jiran namoonni yoo ati qulqulluminaan gargaarte namoonni ati yoo karaa sirriitiin gargaarte gargaaraman saba ati waa balleessiteen si duuba turaan itti cufamti. Si duubaan miidhama waan ta'eef namni tololtummaa daleenu nama tokkoo miti amanamummaan hojii tololtummaa tanaa hojjennu hin jiran. Dhaamsi ati dhaamtuuf kana jechuudha. Kana. Uummata keenya qaqqaaligaa akkumatti fufee jira interviewun obsaadha. Ani amma bakka kana keessatti waan hangaan dila ammaa si hojii deemee baradhe keessaa takkaffaa, amma ati akkaawuntii mataa keetii qabda. Akkaawuntii kana keessa maallaqni uummanni si ergu herreegaan taa'amu, keetii hojii ol keessa laaqamu, gizee abaluu kanaan na erge jette akkamitti adda baastee beektu? Maallaqa uummataa kana ibsuu ni dandeessaa? Gaafii bareedaadha. Akkaawuntii lamaan qaba. Akkaawuntiin ani hawaasaa kennu, akkaawuntiin dhuunfaa kiyya mindaan mataa kiyyaa itti naa seenuu fi maatii kiyyaa hojii ittiin jiraadhu osoo hin ta'in, ani akkaawuntii tololtummaa gaafa na gaafatan akkaawuntii kophaatiin kennaaf. Akkaawuntii tololtummaa Nigdi baankii lamaan qaba jechuudha. Ani nama hayyama tololtummaatis qabu. NGO mataa kiyyaa gadhaabeetiin qaba waan ta'eef NGO, okay. NGO mataa keetii. Mataa kiyyaatiin qaba. Ammatti immoo NGO saniin akkaawuntii NGO hin banne. Because Akkaawuntuma normaalaa kana. NGO'n tun boordiin bulti namoota 10 wayiin NGO gadhaabne. Hayyoota yuunivarsiitii Haramaayaa Odaa Bultuu dabalatee jechuudha. NGO'n tana wanti kaayyoo NGO gadhaabneef biyyoota garaagaraa wajjin waliigaltee goone waan hawaasa fayyadan, dhimma fayyaa, dhimma barnootaa, dhimma bishaanii, bakka dhimmoota garaagaraa, dhimma hawaasummaa irratti NGO garaagaraa biyyoota garaagaraa piroojeektii pirooppozaalaan fuunee hawaasa ittiin tajaajiluuf hayyama gadhaabne. Namoonni immoo dhuunfaadhaan imaanaatti ergan kan NGO walii kanatti hin ergisiisu. Because boordii mirkaneessa waan ta'eef dhuunfaan natti ergattaa, dhuunfaan Haramayaa dhaqeettaa, dhuunfaan gaara mul'ataa geessetta. Boordii ganaa gatteessee waan hin gaara mul'ataa geessu kana hoottaa imaanaa namaa baasaa hin jiru kana. Kan akkaawuntii dhuunfaa kiyyatti hin galchaa, imaanaa namaati. Kan nama dhuunfaati waan ta'eef hojii dhuunfaan dura kan oolchina. Akkaawuntiin ani tola namaa kennuu fi ta'uujitti jaa akkaawuntii garaagaraati. Maallaqa natti ergamuun guutuu abbaa hojii barraa. Maa irra barreeffama? Ajandaa mataa isaatii qaba. Ajandaa mataa Faayilaan isaa- qabee faayila qabda. Nan barreessaa tartiibaan. Amma yeroo baay'ee namoonni gargar na qunnamu, namoonni maallaqa natti ergee fa'aa ture fa'aa naan jiran keessaa. Nama hedduu natti erga, tartiibaan godha. Ni ture fayyan. Ni ture. Obsaa maallaqa sitti ergan amma meeshaa barreessan. Obsaa maallaqa kiyya tokko ni dagatte jedhan. Amma namoonni torbee kana nu 10 yoo erge kan dura erge irraa hin kaasa. Ka dura erge tartiibaan. Tartiibaan san kannaa akkas kan dhufu. Barreessitee haa Barraa oguu kan eegale. Maybe amma kabbaa kanaa 100,000 erge kana waan 30,000 irraa kanne, kabiraas 40,000 kannaa, kanaas 20,000 kannaa, tartiibaan dhawaatan toltummaa sana gabbaatee akkamitti kennitu iddoo filattaa rakkina hamma barbaadda. Osoo waan inni firaa fixuu barbaadu ta'e yoo 1,000,000 argan guyyaa tokko gabbee 1,000,000 fixuu hin danda'a. So maali garuu? Achitti fixuu hin danda'a. Maali garuu, wanti ati gootu waan jireenya nama tokkoo jijjiiru ta'uu qaba. Maa 5,000 hin taane listoora bituuf qaba. Hojii isaan jiraman. Namoota kufanii yeroo waan nyaatan qabaniif immoo adda baafnee fiidiyoo hangammaa ol baase keessa namni gargaaramuu hin qabne tokko hin seenu. Maatii kiyya takka hin jirtu. Fira adaadaa eessoo baadiyyaa magaalaa qabnaami tokko hin gammatti biran dhaqu. Nama ta'uu isaa qofan. Imaamata qabaatee, masqala qabaatee, nama ta'uu isaa qofan. Nama beekee beekuu baadhee, ganda kiyyaa, ganda gosan fillu, gandan fillu, amantaan fillu, saban fillu, nama ta'uu isaa rakkoon san rakkoo dhugaan namtichi qabu san rakkoo gargaaramuu qabdu taanaan eenyummaa isaa nu ilaallatu. Eenyummaan isaa, eenyummaan naaf tolii qabnu maal beektaa? Eenyummaan naaf tolii qabnu gosaa miti. Eenyummaan naaf tolii qabnu amantaa miti. Eenyummaan naaf tolii qabnu nama. Nama eenyummaa waloo keenya Amaara taatee, Tigree taatee, Somaalee taatee, Oromoo taatee, eenyummaan hundi keenya waliin qabnu eenyummaa namummaati. Eenyummaan ani ittiin amma eenyummaan koo Oromoodha. Akkasumas Oromoodhaami. Amantaan qaba Musliima. Gosaan qaba. Gandaan qaba malee gosti, amantaan, Oromummaan koo, gandi koo akkuma jirutti ta'ee gaafan tola oolu garuu ani gandarraa niin baha, amantarraa niin baha, gosa keessaa niin baha, namaan ta'a gaafan tola oolu. Tololtummaan nama ta'uu qofatti. Silaa nama ta'uu baatte, akka namaatti gargaaruu baatte, hanga kana hin jiru. Inni hin deemus achumaan ganda dhaloota kiyyaa jiraata. Amma osoo karaa deemtu mucaan tokko kufee ola fadhee oliinsi kaasaa gosta min jettuun bara. Hin jettuun. Oliinsi kaasaa saba kam hin jettuun. Yoo inni Amaara siin jee, lakkii waan Oromoo dhaattee biran kuttu kaa. Maaliif ol kaafta? Ni kufe kaa. Nama garuu. Nama garuu. Soo tololtummaan turse bar waan akka tololtummaa bilisaa nama gammachiiftu. Namaa xureessa malee tololtummaan faaya hin jiru waan akkasii. Soo kanaaf dhimma sana gaafatu jalqabatee akkaawuntii kopaatiin qabaa. Walitti hin buutu. Deebiin keessan isinii deebi'ee jiru, warri mataan isin jeeqamaa jiru. Maaliif kanarraa ni baratan jeetii yaada. Amma namni tokko tokko maal jaanii beektaa? Warri tola ooltummaa oolu kun akkaawuntii mataa isaa qabu immoo akkamitti isaa beekta, beekee meeqaatti ergee akkamitti beekaa jee ammaan waan ifii kiyyaaf si gaafachuu qaba jee yaadu. Waan sanii si gaafadhe akka gamanumaanuu karaa interview keenyaa gizee deebinu, gizee hayyee uummataaf amma waa bittee geessitee haadha boochu, maatii boochu gizee agarte, amma dheengadda gizee maatii Adaamaa dhaqnee geessinu san an amma booyuun ture. Imimmaan kiyya garuu uummata duratti akka mul'atu hin barbaadu. Miidiyaa kana gubbatti boo'ee uummata agarsiisuu hin fedhu. Maaliif kun waan mataa kiyyaati. Amma ati gizee akkasii jettee hojii boochu san maaltu si dhagaameeti yeroo hunda akkasii boocha. Maali gizee san maaltu si dhagaame maal faa yaadatteeti? Boo'uu tana. Ana amma gizee yaadadhe yeroo guyyaa sanuu gizee yaadadhe imimmaan na qaba dhugaa rabbi. Bakka haati san hedduu nama rifachiisti. Yeroo mataa kiyyatti gizee ifirra dhaabbadhu bakka akkanaa jiraayi duraan natti hin fakkaatu gizeen viidiyoo ilaalu akkamiin boo'uu danda'aniin jaa. Waanidha. Dhuguma akka rakkatee boo'uu dandeessu. Wanti imimmaan jedhamu kuni qalbii miti. Qalbitti akkanumatti ilaaltee nama tokko wanni hin ta'uu hin dandeessu. Bakka waan wahii takka yaadattee akkamii bakka namni kun gisee hawaasa isiin amma maaliif hojii haati san waan kalee keessa dabarte beela san waan hunda san qoqummaa san yaadatteeti gisee fidaniif gammachuu irraa boochi. Ati yoo gisee san simmeetii akkamii sirra dhagahamee akkasitti wajji boochee nullee boochiste. Laal imimmaan kuni fakkeessuu hin ta'u imimmaan. Fakkeessuun hin Namoonni gadi meebii fakkeessuu danda'an. Ilma namaa ta'e garuu namni fayyaalessi hin fakkeessu. fakkeessu. Imimmaan ammaas osoo hin feene boocha imimmaan. Feene. Amma guyyaa san ergaan dadhabee gartee malee ture eegaan booyuu gale. So sagaleen barbaachisu imimmaan waan silaa deema. Wanta ati gootu gochaatu si boochisa. Amma obboleettiin san Somaaliyaa irraa baqattee ilmaan 5 qabdi abbaa manaa mataan dhukkubee bakka kana jiraan beekamu. Ilmaan 5 ulaatti cufteet deemtee magaalaa keessaa bakka kuduraa itti gurguranii kuduraa tortoraa guurtee yoo irraa bitan 50 70 gurgurti. Yoo san dhabdee ilmaan sana ga'uu bulan. Huccuu nama haadha jetti. Maal jettee na bochitu guyyaa san? Guyyaa garii garii dalagachuu beetiin bakka kuduraa sanis waan hin guuru dhabee mana yoon galees ijoollee waan nyaattu hin qabdu. Dhiiroo asumaan dhabamuu faa jee gaaf meeqaa yaadee jette. Gizee sana simmeetii si dhagahamu. So isii tana gaafaan fiduu dura waraabu ilmaan 5 dubra 3 mataa raaddee jirti. Sabni itti raaddees qibaatii ittiin saabunaa ittiin hiixuu fi qamaatii waan dhabdeef ijoolleen jiru ta'e irraa jirte akka isin gartee miilaan lafa deemti. Guyyaa sana qarshii 50,000 Dooktar Nuraddiin Suleetu erga dheenyee asumaanuu Dooktar Nuraddiin Dooktar Nuraddiin Sulee kan dhimma fayyaatti hawaasa bira dhaabbataa jiru meeshaa fayyaa alaa galchaa jiru galatoomee jechuun ni barbaada. Sababa isaan naaf kulanii wajji dheenyee so haati san gaafan dura waraabu akkamitti akkaan ani gaddi anaatu beeka. Fidoo jalqaba Fatiyaa nama jedhamutu Ameerikaa irraa erge. Agartoomtu. Sababa isiitii fidoon san baate waan ta'eef. So jireenyi isii gaafa akka kalee turtu san laalte akka immoo amma nuti dheenyee deeggarsa geessinee fi 50,000 geessinee fi taan kana reebituuf deemna waliin taanee barree eegale binna maallaqa isii nu bira jiru waan ta'eef. Reebituuf deemna gaafa kana goonuuf booche eegaan isin harkadheettee bakka sagalee uffutee booche. Ani akkaan keessa dabre naa beekatte so imimmaan qabachuu hin dadhabee fiidollee waraabuu dadhabe. Guyyaa sana waan ajaa'iba isin ta'u ummaan tiyya bakka san dhaabbataa turte. Isii mana isii nu agarsiisuudhaaf bakka san hedduu jira. Ummaan isaatis achumaan dhuftee achi turte. Gizee inni imimmaan gadhiisu kunoo jettee kuttee ummaan isaa bakka garaan dadhabee. Kunoo boocha kunoo boocha eegalee jettee. Kunoo boocha eegalee gaammaa jettee kuttee. Sagalee hanqasaniin dhagee bakka viidiyoo waraabu jirraami. Akkasiitumaan bakka gizee san natti dhagaame bakka. Akkaan obboleettii gargaaru ta'uutis ummaaticha. Amma faamiliin kee toltummaa keessa ni rakkatan. Ummaati jemmachi dawwalan. Mucaa kee yaa wanna dhukkubaa kanaan ta'a mana fatte dhaqan. Maatiin Adaama jira waan ta'eef. Mucaa kee kan gargaaru godhi maal jenniin. Ummaan tiyya toltummaa keessa an wajjin turte ni beektu waan ta'eef. Rakkina si amansiise dhugumaan gargaaru qofa taanaan murteessee natti miti. Godhetti kottu waan kana osoo goote hin jettu. Ilmoo sitti biree adda baafattee hubannaan rakkina sana si amansiifnaan obsaa isirta. Kottu rakkoo kana jira waan kana gargaare sagalee ta'e uummata biraan gahe jetti. Ammoo obboleettii sana uummaticha natti hime. Dhuguun dhaqee ilaalu waan isinuu boochan utuu boonye hawaasni illee boo'e. So wanti si boochisu haala qabatamaa rakkina nama saniituutu si boochisa malee barboontu ni ulfaatti. Sanii bara amma inni booyoon jee amma fiilmii irratti takki diraamaa irra fakkeessuudhaaf wayin boochaa bara takki bishaan takki wayi gootaa bara garuu gisee akkana dhaabbattee osoo wanni jettuu haati tun gisee asii boochu illoon hanqa kana imimmaan wanni dhaayattee si dhagaamaa jechuudha. Gamanumaan egaa ammas waan si gaafachuu fedhu jira. Maali wanni si gaafachuu fedhu uummata silaa maallaqa si ergu kana takka takkaa isaaniitti maqaa isaanii adda beektaa. Takka takkaa isaaniitti akkamitti amma Dooktar Nuuraddiin asirra yaadattee gaafa isii gargaartu akkasii yaadattee akkamitti takka takkaan beekuu dandeessa. Sammuu keessa qabatteeti immoo gaafa nama san gargaartu nama sanii hojii seef gooteeti. Amma fakkeenyaaf Mr. X yookaan immoo namni tokko dubartiin takka tan Kariimaa jedhamtu yoo maallaqa ergite maqaa isiniin barreessaa wayin gaafadha. Deeggarsaan godhu kana paablikaali maqaa kee si galateeffadha moo osoo maqaa kee hin dhooyne barbaadaa hayyamaan gaafadha. No rakkoon qabu. Malee hayyamaan hin godhu hayyamaa alan godhu. No nama garii maka viidiyoo waraabuu dhorku jira. Viidiyoo naa misi dha mana hajoo jira. Ani immoo nama akkasii hin dhorka. Lakkii 500,000 argitee kanneetu hin jira hojii atillee hin amantu. Keessi koo boqonnaa harkatu. Pilaas Namoonni biraa hojii teessan harkanii irraa baratan waan ta'eef maqaa keessi yaamu abalu tokko kan maqaan isaa akka himamu hin barbaannetu qarshii hangana ergee isa saniin waan akkanaa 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 goone gaafaan jee maxxansu. Namoonni biraa si harkanitti sirraa fakkeenya fudhatanii nama gargaara waan ta'eef na hayyami maqaa hin kaasu jetiin godha. So hangizeen seef godhu barreessu maal akkamittiin barreessee seeta? Dura maqaa namtichaatiin barreessa. Biyya ni ergu. Yoo kariimaa taate kariimaa, Ameerikaa yoo ta'e Ameerikaa irraa qarshii si ergiteen kaaya. San bira maaliin kabeeta? Namni kun platformiin na qunnama. Yookaan WhatsAppiin na qunnama, yookaan Imoon na qunnama, yookaan Messengeraan na qunnama. Maqaa isaa ka Facebookaa saniin barreessa. Hammattuu keessa kaayatiin maqaa Facebookaa isaa barreessee maqaa isaa kan sirrii achi jala kaadha. Maallaqa isaa gaafaan kennu maqaa isaa achi jira waan ta'eef maqaa isaa saniiniin ragaa isaa ergaaf. Messenger yoo ta'e maqaa isaa kan Messenger kaayamee dhaqeetiin oguun deeggarsaa fixe maqaa dhaqeetiin faayila ilaala. Faayila kiyya banadhee namni sana eenyu jee faayila isaa banee Messenger achiin ragaa isaa guutuu zirzirii guutuu achiin isaa erga viidiyoo malee jechuudha. Achiin ergaa maqaa isaa nan barreessa. Wanti maqaa nama ergee kana yaadadhuuf wanta inni ergee fi maqaa isaa nan barreessaa gaafaan kennu immoo deeggarsi kun abalu biyya kanarraa jee waan hin kennuuf maqaa nama saniitii fi abbaa bakka irraa ergee wajjin kaawwan ta'eef tokkoon sana jalaan badu jechuudha. Yaada gaariidha. Gamanumaanuu amma uummanni tokko tokko maal jaanni beektaa commentii takkaa fi takkii immoo yaada uummanni lafarratti amma jiru tokkoon isii hima takkii immoo si gaafadha. Yoo sitti tole nuuf deebista. Maal jaa uummanni tokko tokko sadaqaan tola ooltummaan viidiyoodhaan takkiin harkaadhaan takki immoo akkana itti hin taatu. Namni yoo sadaqachuu fedhe osoo ol baasee abaluu hin jenne sadaqachuu danda'a waan ta'eef bakka kana keessatti sadaqaa tana osoo akkana hin jenne maaliif hin sadaqanne, viidiyoo maaliif waraabuun barbaachisee, na harkaan harkaa taati sadaqaan gizee kan nanuu akkana itti dho'istee bitaan kan itaa jaama. Saniifuu kanarraa maal jettu ummataaf deebii akka ta'u barbaadeeti. Gaafi sirriiti. Commentii irratti illee naan jira. Hedduu jira. Maaf fakkeeffattaa eega gargaarteefu dhoo'isumatti hin gootu hijan. Gaafi sirriiti. Namoonni garii namoonni imma Facebook irratti an uumaan qabeenya kiyya kan nuti fakkaatu jira. Eegaa siin jee bar. Yoo kiyya ta'e rabbi naa godhu inshallah tujjaaree investor ta'e biliyoona ta'e kan nuun hawwaa nan taasu waan ta'eef gaafas namaan gargaaru fiidoon waraabu. Anaa kan namire dhuunfaanii waan hin godhu godha. Imaanaa ati irratti ergitu immoo kiyyaa miti keeti waan ta'eef eenyuuf akkaan kanne qarshii meeqa akkaan kanne qarshii meeqa akka ergite si bira qabdi. Tokkoffaan kana. Lammada immoo namoota nuti dhukkubee biyya Hindii keessa jiru kana osoo dhukkuba isaa Facebook irra baasu baanne eessatti akkanii gargaaran? Amma onlineiin wal harkaa ta'e. Eessatti agarta namni kun uummata akka dhukkubsattee 2 million yoo gaafatan kalee jijjiiruudhaaf hin biyya Hindii yoo dhaquu barbaadde nama 2 million barbaadu kana Facebook irra yoo baasu baadhe eessatti harkee gargaartatu? Dhoo isaan gunoo inni aishee anamma 100,000 dhoo isaan gargaare dhiisee ol hin baasu. Lubbuu uummata tanaa baraaruu dandeenya. So dirqama bakka namni dirqama namni dirmatuu fi qabu jira kan dirqama ol nu baasisu tokkoffaan kana. Lammadaa namtichi nutti ergu san keenyaa hima waan ta'eef imaanaa abbaa bira ga'uudhaaf dirqama waraabna. Inni ijoon immoo waa lama kagoonuuf. Tokkoffaa nama gargaaru keessatti namni biraa harkee akka gargaaruufi. Nama gaafuu fidee ol baafnu obsaan toltummaa jedhamu kana osoon fiidoo waraabee ol baasu baadhe irra nan beektu. Ati interview nan yaamtu. Namoonni xaanaan an gargaare kun hin gargaaraman. Sababoota namni kun ittiin gargaaramniif tokkichi fiidiyoo harkaniif. Fiidiyoon tokko namni irraa barata. Aadaa wal gargaarsaa akka cimsataniif. Muuxannoo fudhatanii iddoo biratti hojiin akkana akka hojjetamtuuf. Lammada imaanaa nama bakkaan goofi. Ijoon isii tanumaa fi tan namni rakkate san rakkoo isaa hawaasa biraan ga'uun rakkina isaa yeroon akka deebisaa harkatuuf barbaachisaa waan ta'eef fiidiyoo waraabna malee fakkeeffachuu na harkaa miti. Fakkeeffachuuf osoo hin ta'in fakkeenya ta'uuf ol baafna viidiyoo. Wanni guutuun. Saniifuu onlineiin kun namaas ni fayyada namaas ni miidha yoo ilaalle jechuudha. Saniifuu akkas kan uraan kan hin tamne mee dirree dhawaa jirra halawaas nyaachaa. Dirree jiraachuu keenya egaa waan ittiin beekamtu dirreen akkuma isin mi'ooytu. Akkuma isin Akkuma nyaanni isillee ni mi'aawa. Halawaan. Alawaan. Ni mi'aawaa. Interview teenya alawaan gaggeessaa deemu jirra. Gamanumaanuu saayiboota keetirraa saayiba keetirraa wanni an dhagee takkaa jira. Yeroo dhiyootti maal naan jaan bara 2011 12 hin beekan anumaaf himan xiqqoo xiqqoo badhaasa wayii haati badhaafamtee jira badhaasa akkam silaa badhaasa mana barumsaati moo mana maaliiti? Okay. Saayiba kiyya akkam gaafatte garuu? Saayiba akkaan si dhiyaatuun gaafadhee giseen gaafadhu interview'n godhuu deemaa, wanni nan gaafachuu qabu maali jennaan, akkana badhaasa wayii kan inni badhaafamee jira sanillee gaafadhuu naan jee, badhaasa san inni nu siif himaa naan jee, saniifuu gaa interview'dha himuu qabda amma. Ee, dhugaadha. 2012 ture. Badhaasa sadarkaa biyyattiin badhaafame. Sadarkaa biyya akka Itoophiyaatti badhaafame. Maaliif? Sababa maaliif? Namoonni baay'een anamma namni guutuu tokko gubbaan harkani mucaa tokko dhufee jan kan ooltummaa dalagu akka waan inni kalee dhufee Facebook irra malee TikTok gubbaan jiru. Yeroo dheeraa waggaa 8 akkan ani toltummaa dalagaa jira. Sadarkaa biyyatti hojii tola ooltummaa ani hojjechaa tureen Obsaa Bayaan ambaasaaddara tola ooltummaa jechuudhaan waraqaa. Saniif ambaasaadar siif. Ambaasaadara yeroo baay'ee ambaasaadara guraan jan Obsaa ammaa ambaasaadara jedhanii ambaasaaddarummaa kana akkamitti hin jenne, sadarkaa biyyatti Obsaa ambaasaadara tola ooltummaa jedhanii waraqaa ragaa tanaa fi badhaasa laaptooppii Kooriyaa I7 gaafas 180,000 alaa galchan. Kooriyaa isa. Kooriyaa I7 laaptooppiin amma ittiin dalagu jechuudha. Laaptooppii sanii fi waraqaa ragaatii fi ambaasaadara tola ooltummaa jechuun gaafas badhaasa fudhee. Haadha manaa warraa, haadha warraa qabda? Single siin jiru. Gaaffii namoota baay'eeti. Ati gaa magaalatti cufuuf deemta fakkaata. Magaalaa. Obsaan Bayaan haadha manaa qaba, bultiin qaba. Haadha manaa. Haadha manaa, haadha warraa qabaachuun laal maal beektanii, nama takka nama jabaa tokko dura nama maaltu jira jaan. Dubartii cimtuu jira. Dubartii jabduu jira jaan. Saniifuu dubartii jabduun takka akkasii duuba jirtu. Haadha manaatiin qaba. Saartuu Aliyyii jedhamti. Maqaan namni ittiin beeku Suuteedha. Suuteen jaanii lafan quyxuu sagaleen isiin dhagaamtu ambaasaadara kana nagaa gooteet biyyaa na kennite, guyya tokko adeegaan fuudhe waggaa 5, waggaa 4.5f hin deemu. Suutee maal jechuu dandeessanii? Anaa moggaaseef. Nama bakka suutee. Waa takka bakka hin jirtu, osoo jaartiin, osoo haati manaa mootii qabaatte, mootiin haadha manaa Suuteedha, haadha manaa Obsaati. Takkaa hangamma wal dhabnee hangamma jecha hin jenneen beeknu, osoo isiin nama nagaa ta'uu baatte, osoo isiin irra qaalii jaartuu jaartii irra qaalii kabajamtu haadha manaa ta'uu baatte, Obsaa kana gabbee toltummaan dalagu. Dirdhaan deema, Adaamaan deema, Finfinneen deema, namaan gargaara. Baatii fa'aa yeroo manatti hin galle qaba. Takka guyyaa tokko fuulli isii jijjiiramee hin beeku. Akkuma ifetta. Dawwallaan assalaamu alaikum abbaa manaa waan deemteef hajaa fixattee malee guyyaa tokko fuulli jijjiiramee hin beeku. Osoo manaa jaartiin akkasii nagaa qabaachuu baadhee har'a Obsaan hojii tana hojjedhu Obsaa ta'etu hin deemu. Kanaaf haadha manaati kabajamtuu fi jaalatamtuu Suutee hedduun si jaaladha. Anaafati haadha manaa asii qofa osoo hin ta'in haadha manaa jannataa waliin taana umrii dheertu. Oo, kacabacaballaat. Saniifuu Suutee gamanumaanuu hedduu takka si jaalannaa, si galatoonfanna. Anis gamanumaanuu si bareetiin jira. Dhaamsi kiyya kun akkasii gahu akka viidiyoon kun dhibbarraa dhibban laaltu abdiin sirraa qaba. Anis gamanumaanuu sibillee beeku baadhu siin jaaladha, siin kabaja. Umrii dheertuu fayyaa isiniif haa kennu jetin du'a isinii godhaa jechuudha. Aya, gamanumaanuu Facebook irratti waan takka takka, warra TikTok irratti, warra Facebook irratti waan takka takka gorsa garaagaraa ifitti dhiyeessitanii nama takka takka ifitti as dhiyeessuu jirtan. Mee san irratti akkami, maaltu jira? Ee, ani social media kun contentii mataa isaa qaba. Kaan comedy, kaan tola ooltummaa, kaan ogummaa qabuun barsiisa. Ani lamaan qaba. Hojii tola ooltummaatii fi dhaloota nan gorsa. Yeroo baay'ee barreeffamaan nan gorsa. Viidiyoo gaggabaaboon dalagaa. Kanaaf dhaloota ani kaayyoon kiyya dhaloonni amma jirru kun dhaloota nu faana dhufuuf daandii bareedaa saayinee dabruu qabna jeetiin amana. Sababa kanaa dhaloonni social media gubbaa jiran kun shamarrantu jira, dargaggeessaa jira. Hegereen isaanii amma nuti namoonni gartee isaan keessaa baane daandii qajeeltoo qabsiifnee imala isaanii yoo bareechuu baanne itti gaafatama mataa keenyaa qabna waan ta'eef, hojii tololtummaan an dalagutti fakkeenyaaf amma namni tokko cimaa kan jedhamu inni cimee hojii gaarii biyyaa gumaachuu qofaanii miti. Nama cimaas akkasaa baasutu nama cimaa si godha. Namoonni keenya ciccimoon, namoonni tololtummaa dalagan akka waan inni qoftiin faarfamuu, akka inni qoftiin beekamu namoota biraaf jirti hin dhaleessan. Maqaa balleessuu hundaa jira. So namni waan dalagu kanatti namni akka hirmaatu hin godhan. Nama hundi osoo hin ta'in namoonni keenya nuti gaa nama waan ta'aniif, ilmi namaa hanqina qabna waan ta'eef. So ammaatti amana Obsaa waan dhuunfaan dalagu kun tarii boru biyyaa bahu, tarii boru du'uu jira. Hojiin na hojii dhabamuu hin qabdu. Dhaloonni hojii tana harkaa fuudhee babal'isee hojjetu. Dhaloonni Obsaa bakka bu'u oomisha qaba jee waan hin amanuuf namoota if jala hiriirsee ijoollee kiyyaa baasuun qaba jeetiin amanaa irratti dalagaa jira. Wanti an akka Obsa ittiin boonu wantaan gaarii an dalagu namoota dhaalchisuutu mataa ol qabachiisa malee tololtummaa dalagee tololtummaa tiyyaan faarfamuu miti. Nama akka kootii baasuu yoo an nama lama an qaceelchee. Namni lamaan san biyya gargaare, biyya waan gaarii gumaache, ani mataa ol qabadheen deema. San ittiin hin boona san. So saniif hin dhiyeenyatti ijoollee fidda deemu jira. Sillee haa ta'u, illee kun hojiin tololtummaa baadiyyaa magaalaa deemteen social media gubbaa jirta. So contentii tololtummaa achi dabalamtee nu hojiillee bu'aa jirta. Ijoon keenya ammallee dhaloota nu faanaa jiru oomishnee hojii tololtummaatiin kan itti fufnu ta'a. Namuu bakka jirtanitti dhaloonni hojii gaarii akka qabatu. Namni fi bade biyya balleessaa, hawaasa balleessaa waan ta'eef, ifi tollee dhaloota tolchinee hojii hawaasni ittiin gartee nu yaamu bareedduu haa goonu. Asumaanuu ilma namaa kana maqaa kee caalaa hojii keetu si ibsa. Maqaa kee caalaa hojii keetu eenyummaa ibsa waan ta'eef, hojii bareedduu hawaasni, maatiin, ollaan nurraa gammadan, wanta gaggaarii dhaloota haa dhaalchifnu malee wanta badaa eeganu tokko illee nu duubaa waa balleessaa deemu akka hojjennee isiniin jaa, akka gorsatti kan akkanaa qabatan jeeti. Hayyee, gamanumaanuu gaa uummata keenya qaalii fi kabajamaa fi gaariidha. Interviewun keenya gaa kana fakkaata. Yoo yaada qabaate obsaammee gamanumaan waan dhaamtuuf hordoftoota Kuulanii Tuubiif. Dargaggeessi hin taa'inaa, dalagadhaa. Yeroo itti hojjettan yeroo umrii dargaggummaati. Umriin isin eeggattu umrii xoorataa, umrii dullumaati. Namni gaafa dargaggeessaa hin hojjetin, gaafa umrii isaa asrii, umrii isaa dullumatti harka nama jala qabata. Maal kabaja dhaba. Manguddummatti dullumaan ulee qabattee gabbaatee kadhachuu caalaa waan ulfaatu hin jiru. Umrii dullummaa san gabbaatee kan kadhanne amma dalagachuu qaba. So dhumara waan dhaammadhu, hawaasni keenya kan biyya keessaa fi biyya alaa teessanii hojii tolooltummaan an hojjedhuun obsaan hojii teenya fuudhee bakkaan nuugaa jettanii na bira dhaabbachaa jirtan, hawaasa keessan bira dhaabbattanii galatoomaan isiniin jaa. Na duba namoonni jiran, namoonni obsaan akka deemee akkaan hawaasa gargaaru, biyyaan fedhe akkaan deemu, tiraanspoortiidhaan waan qabdan na deeggaraa jirtan, keessaafuu namoonni osoo hin galateeffanne biran kunne, waajjira kiyya tokko, hooggantoota aanaa Doobbaa, bulchiinsa aanaa Doobbaa, bulcharraa kaasee horee guutuu, diyaaspoorota keenya kan biyya ambaa jiran kan gama kiyyaan hawaasa gargaaraa jirtan, kan xiqqoo qabdanii na cinaas dhaabbataa jirtan, warra biyya keessa jiru abbootii qabeenya irraa kaasee tokko tokko maqaa keessa yoo yaame nama hedduu na duuba jira waan ta'eef ni mufatta waan ta'eef, hundi keessan kabaja guddaa isinii qaba, naa galatoomaa isiniin jaa. Warra tolooltummaa dalaguuf immoo, nuti warra tolooltummaa daleynu amanamummaa haa qabaannu, amanamummaan uummataa ta'aa jiru isiniin jaa, nagannaa tura. Akkasii uummata keenya qaalii fi gaarii namaa, commentii jalatti yaada keessanii fi waan garaagaraa waan hin isinii fidee dhufu amma karaa hojii deebinee jirra waan ta'eef akkanaa dhaabtanii isin jaa, commentii teessan ni eega, nageenyu tura, hedduu isin jaalan, nageetti.